Gaafa waa dubbadhe gin ammoo ajandaa isinii uumee namatti isin qixxeessee isin wajjin haasa'u. Quxurii keessan barbaadadhaa deema. Quxurii keessan jechuudha. Warra isinii waliin tamboo xuuxu, warra isinii waliin shiishaa harkisu, warra isinii waliin caatii qama, warra isinii waliin sigaara harkisu, warra saniin barbaadadha. An quxurii keessanii miti. Inni እናንተ ሰማይ እና ምድር ነው. Argitanii kanaaf an quxurii keessanii miti. Warra isaa isinii waliin shiishaa harkisu, warra isinii waliin caatii qama'u, warra isinii waliin tamboo araada garagaraa qabu, araada garagaraa waan akkas akkas saniin barbaadadha. An araadas hin qabu, suusis hin qabu, suusanyoota akka keessanii barbaadadha. Because gaafa suusii dadhabdanii waan harkiftaniif, waan qamaataniif, waan wanna ittiin dhabdanii tubboon shiishaa gaafa isin jala cabde halkan takka obsuu hin dandeessanii gabbatanii mataa namaa gubbatti arraaggafatte. You know? Mataa namaa gubbatti arraaggafatte. Simmeetii keessan fiqirii keessan gabbaatanii mataa namaa gubbatti arraaggafatte. Kanaafuyyuu hin dandeenye jechuudha. Argitanii? Hin dandeettan. Obsuu hin dandeettan. Nuti obsa qabna. Ani akka haadha faaxeetitti obsa qaba. Baay'ee obsa qaba. Miti isinii kolkolee tanniini miti. Argitanii isinii kolkolee tanniini miti. Tajaarsa ofiitiin waliin adabattanii buluu dadhabdanii ilmoon teessan bakka biraa jaarsi keessan bakka biraa isin bakka biraa jirtanii miti. Ani jechuudha obsi kiyya obsi kiyya obsi kiyya bishaan bishaan waddaba obsi koo. Obsa qabaa jechuudha. Wallaahi obsi kiyya bishaan wadda. Kanaafuu dhaabbadhaa. Teessoo haati faaxee irra teettu irra taa'uudhaaf hin rakkatina. Teessoo haati faaxee irra teettu irra taa'uudhaaf ammoo tokkoffaa shiishaa irraa bilisa ta'uu isin barbaachisa. Caatii irraa bilisa ta'uu isin barbaachisa. Sigaaraa irraa bilisa ta'uu isin barbaachisa. Dhugaatii guyyaa tokko tokko fudhattanii irraa bilisa ta'uu isin barbaachisa. Haadha faaxee fakkaachuudhaaf. Haati faaxee illee deebii isinii deebisuudhaaf. Ebeluu ati jettee deebii isii deebisuudhaaf jechuudha. Haala balazzaa inshaallah maal dhaabbattaa miti oduu sa'a 24 haadha faaxee jedhaa ooltee haati faaxee sirraa hin haasoftu. Because suusanyaadhaa miti an. Nani? An suusanyaadhaa miti. Ta surree jaarsaa qabsiiftee shiishaa bitattee galtuu miti an. Harmallaan surree jaarsaa qabsiiftee shaashii mataa irraa qabsiiftee warqii harka irraa baafattee shiishaadhaaf jettee qabsiiftee hin galtuu anaa wajji haasa'uudhaaf isin hafa. Wallaahi isin hafa soorii. Isin hafa. An akka keessan warqii harka irraa baafadhee akka waan ilmi kiyya yookaan kolleejjii keessan na jala rakkate yookaan ammoo ilmi kiyya karaa taaribaa irra na jala rakkate warqii harka irraa yookaan ammoo warqii gurra irraa baafadhee shiishaaf jedhee qabsiisee shiishaa bitadhee hin galu an. Akkas aniif isin akkasumatti wal gannaa jechuudha. Wal gannaa aniif isin. Kanaaf narra dhaabbadhaa warri maqaa kiyyaa haaktaa gootan. Maqaa kiyya haaktaa. Maqaa kiyya kaastan malee faayidaa viiyuun keessan isin hin ka'u bar. Gaafa haadha faaxa jettanii dubbattan namni 200 300 isin laalaa jechuudha. Gaafa haadha faaxa jettanii dubbattan. Haadha faaxa jettanii yoo hin dubbatin namni 50 isin hin laalu dhugaa qabdan. Fuula kiyya kanatu viiyuu qaba jechuudha. Fiizikaala kiyya kanatu viiyuu qaba. Namallee kolkolee akka keessanii kanaa wajji haasa'uudhaaf yeroo hin qabu anniifa manaa godhaati. Yeroo hin qabu gizee deebii isinii deebisee isinii waliin haasa'u. Uummata gandummaa mataa nyaachite mataan tortorsee tortoraan wal geesse. Qamaacaa keessan dhiqadhaa deemaa ofirraa. Wallaahi. Yoo barbaade Wallagga heeruma barbaade Harargee heeruma kanaa ta'e laalee ka ol miicee gammiicee achi dhiibee as dhiibee. Indoom an kan itti heerumu haadha tiyyaafuu ta'aa jedhee laaleeti madaalee haadha isaa hagam jaalata. Yoo haadha isaa jaalate gatii haadha tiyya jaalatuuf akkasittiin heeruma an dhiiratti. Malee zim jedhee rarraafatee bichaa firiizii farrasee bichaadhaaf miti dhiira kan heerumu laaleeti bakka. Silkii haasaa silkiin itti haasa'uyyuu laalee itti haasaya. Malee dhiira taatee bichaadhaaf shabalaballabbii maratti haasa'u akka keessan. Isin bara halkan takkitti shiishaa isinii bitanii halkan takkitti caatii wannoo miira wannoo isinii bitan bara hagattiisanii bara. Biira akkasiitu narraa haasayaan biira akkasiitu iyyuu maqaa kan koo haaktaa godha. Shiishaa halkan takkaatiin saqqalamaa bultuutu an dhuftee anaa waa jetti. Haadha faaxee kee haadha faaxee wallaahi wabillaahi. Haadha faaxee akkas yoo taate yoo haadha faaxee beluu waliin akkas taate yoo haadha faaxee akkas taate hudduu teessan laalladhaa deemaa diyan maal godhan hudduu haadha faaxee qottan ganama galgala mata tortoraa wal gahi. Immoo ammaa marti rabbi jedha maal narraa rakkattan? Maaluma narraa rakkattan? Uummata gaafa shiishaa waan bitattanii hin dhabdan, gaafa caatii waan bitattanii hin dhabdan, gaafa sigaaraa waan bitattanii harkifattanii hin dhabdan, maal anarra arraaggafattanii bannaa taachuu. Isin jala cal'isuun kan koomaaf isin isiniif gaafii hin ta'an. Ani isin ajjeesee jira bar. Silaa osoo hin beektanii ani isin ajjeesee jira jechuudha. Ani isin ajjeesee jira osoo beektanii. Wallaa isin ajjeeseera osoo beektanii. Shamarran Arsii dhiira keenya irraa nu bu'a. Shamarran Arsii keessaa baatee kutaa biraa yoo heerumte hin bultuyyuu si jammir. Arsii keessaa baatee gaafa kutaa biraa heerumte hin bultuyyuu. Arsii keessaa baatee gaafa kutaa biraa heerumte hin bultuyyuu jechuudha. Dhiirri keenya diktaatara akka diktaataraatti qaqqabee nu bulchee qaqqabee waliin bulla nuti. Baxaxxisaa akka faandishaa mara na haasofsiisina, wallaahi na haasofsiisina. Ambarri naasa'uu haasa'uu hin fedhu, an haasa'uu hin fedhu, an haasa'uu hin fedhu, an waa malee haasaa kana hin jibbu, an haasa'uu hin fedhu an. Haasa'uun itti gatii qabdii, ammas ajandaa uumte, an ajandaa isiniif uumuu hin barbaadu, dhiisaa, maqaa keessan kaasuu hin barbaadu. Uummata osoo jiru du'e, an uummata du'aa waliin haasa'uu hin barbaadu, an dubbachuu hin barbaadu, an Oromoo kutaa 11 nan jaaladha. An fedhu inshaallah Wallaggatti, an amma Arsitti iyyuu heerumuu hin barbaadu, barbaachisaa ta'e Wallaggatti heeruma, yoo barbaachisaa ta'eetiin jedhe Shawatti heeruma, yoo barbaachisaa ta'eetiin jedhe an kutaan an ittiin heerumne yoo jiraate Walloo bicha ittiin heerumu. Kutaan an ittiin heerumne yoo jiraate Walloo bicha ittiin heerumu. Oromoo kutaa 11 hundatti hin heeruma. Bas. Nan tuttuqina, wallaahi nan tuttuqina. An deebii isinii deebisuu hin fedhu, isinii hojii haasa'uu hin fedhu. Oromoo kutaa 11 natti halaala, wallaahi billaahi natti halaala. Hanga gaafa nikaa hidhadhee heerumutti dhiirri Oromoo kutaa 11 natti halaala. Naaf halaala. Hanga gaafa nikaa hidhadhee heerume jedhutti bakka. Ka barbaade dhukkee irraa kaasa. Deemaa rabbi darajaa tana naa kenne, maaltu sin cannaqa isin. Mata hobbaati. Manarraa barbaadanii wallaaloo iyyuu. Wallaahi haati faatee yoo ebeluun heerumte. Wallaahi wabillaahi watallaahi hayyee. Buqqee buqqee shiishaa keessaa harkisan. Isin ammoo warri koomentii kun eenyunni eenyunni eenyu isin naa jedhu feetan, eenyu isin naa jedhu. Ani uummata dudu'aa kana maqaan kaasu maal ta'an, uummata kiyya rabbiidha. Uummata bututaa kana maal jedhee maqaa kaasa? Wallaahi mee akkam godhee maqaa kaasa? Mee maal jedhee maqaa kaasan? Harmalloota jireenya hin qabne maal godhee maqaa kaasan? Akkamiin maqaa kaasan? Harmalloota jireenya hin qabne jechuudha. Tan silaa sa'aatii kana miidiyaa irra galtee, masgiida galtee, adabattee ilmoo ofiitiif jaarsa ofii adabattee du'aayii godhachuun. An amma sa'aatii isin nan beektanii miti bara, isin nan beektanii. An silaa sa'aatii kana jaarsa gaarii qabadhee taa'ee ilmoo tiyya guddifataa jireenya kiyya jechuudha. Jireenya lafarraa jiraadhe jedhee ofii kiyyaa of gaafadha an jechuudha. Isin hin beektan malee bara usuu jireenya kiyya jireenya lafarraa jiraadhee ilmoo qabaadhee abbaa manaa gaarii qabaadhee jiraadhee jedhee ofii kiyyaa of gaafadha. Isaan shaniif jaha dhalanii ilmoo bakka biraa kaayanii odoo ilmoon isaanii koomentii isaanii jala teettos ta'anii maaliyyoon akkasii, daabboon akkas jirti, maaliyyoon akkasii, gizee akkas godhanii, gizee akkas ta'an dhanii akka barbaadanii haasayan. Kan ilmoon isaanii jala qaanfattu jechuudha. Ilmoon isaanii ni qaanfatti, isaan hin qaanfatan. An fincaan kiyya, udaan kiyya kan na keessaa bahe ni qaanfataan hin qaanfadhu jechuudha. Ilmoon isaanii ni qaanfatti. Ummii maal dubbataa harta jettiin ilmoon isii. Ilmoo isii tana hin qaanfattu. Kan ilmoo isii qaanfattu isiin hin qaanfattu jechuudha. Uummata kanatu iyyuu irraa dubbata. Uummata kanatu iyyuu waa'ee kiyya gaafa waa'ee kiyya kaasan malee jireenya hin qaban. Jireenya hin qabdan. Maal rabbi jedha, bututaan kun uummanni bututaa. Gaddeebanii anaa waliin haasayan. Gaddeebanii anaa waliin. Haaraan maal taatan rabbi jedhaati, an aarii kiyyaaf, dubbii kiyyaaf, fedhii kiyyaa yoo an nama taqoxaaxaruu danda'u, wallaahi. An osoo dhiirumaa waliin nu qaccisee bulee dhiira taateedhaaf fedhiin kiyya itti naa wannan jedhu. Osoo dhiirumaa waliin nu buleeti jechuudha. Dhiira qalbiin tiyyaaf sammuun tiyya yaadde malee. Uummata bututa baakkeetti sigaaraa takkaatiin waa meeqa dalagatu maratu iyyuu as na wajjin tagalaaggala. Qotot. Ni dira qotot. Deemaa, jireenya keessan jiraadha. Ammoo haati faaxee akkamiin maqaa kenna kaasuu dhabde? Duutanii baddan malee maqaa keessan hin kaasu. Osoo abbaan barbaadde akka ispaaltiitti afamte, wallaahi maqaa keessan hin kaasu. Du'ee biyyeen na nyaatti malee maqama keessan hin kaasu. TikTokii makiyya keessa maqaa keessan kaasee famousii isin hin godhu, duutanii baddan malee. Deemaa, isinummaa narraa haasaya. Ani inuma maqaa keessan isin hin kaafne, maaf quxurii kootii miti jechuudha. Fooq badarajaa caamma baquxur. Quxuriin kiyyaaf keessan fagoo fardaa lafoo. Garagara quxuriin kiyyaaf keessan. Kanaafuu inuma du'ee bada malee maqaa keessan kaasee haati faaxee nurraa dubbatti yoo jettan abjuudha ilaala. Abjuudha harma'aa yoo dandeetii deebitee hoota ilma keetii waliin. Inuma deebitee kaasee maqaa keessan isin irraa hin dubbanne. Har'a muudiin qabdu har'a ni jira, baga agarsiisee ibsee har'a dhufee. Akkasii wayyaa? Yaasiin dhaggeeffachaa jira, wanni jira. If jala sin agarra damiina kee. Wallaa qofatti bareedaa ture jaalkiyya. Agarre, wallahi salaamtaan siin jaamsila. Hoggaati si gammachiisuu danda'ee Arabitti jettu. Wow. Achi jalaa jira. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Warahmatullahi wabarakatuh. Waan bareeda jirtan. Jaalle. Habibi Lion, akkam? Jirta. Nagaan bro. Fayya. Nagee wallahi, alhamdulillah, hamdi rabbitti. Jabeessi kaa, jabeessi, waan qabdi qabina jabeessi jaalle. Itti maqaadhaan bar bakka bakkatti abdii muree gammachiisuun dadhabeetti sanitti barammoo uummanni gammachuu kara biraa fudhata jaallu. Egaa uummanni amma bakka gammachuu san waan bira fudhatee. Saniif liveii irraa beekti jedhe, si jaalladhaa biduu beekta. Saniif liveii irraa beeyi naan jettani. Amma ati faa dhalaan tun beekta, jaalle jaalle. Atis kaa surprise baana san agarteemi. Sanfaa eeggatti beektaa no. Amma sanfaatu mooraalii cabsee ta'uu mala. Eega. Laayoon kee gala ta'uu. Gurbaa baalagee kanaan ibsaati taa'ii reefu gorse bara ammaan booda waan gootu suuta biyyaarra natti ol hin baasiniin jeeni warra. Nama meeqaan bira baalagee kana nan dhaga'u malee. Arramma jaal beektaa si Ati amma ati amma ati obboleessa kiyya dhageessa. Sah. Gammachuu san kara biraa fudhata beektaa hundi jaal. Amma bakka san qabiiti foormitti agarteemi. Bakka san nurraa sirreessi jaal kiyya. Bakka san nurraa sirreessuu qabda jaalle. Saahiba kiyya, saba akka san sirreessii, namni bakka biraa, namni bara qalbii namaati sheexaana akkaan bira hin jirre ni beekan, silaa waan caanaa kan ni teeru waan ofii. Ani bar gamaa gartee xinnaa tasaxxe isa okkoolu. Gammachiisuu dadhabee raasee ni naannoo jettee beektaa mataa. Amma akkas yeera namni amma Waa damiina waan gammachiisuudhaan akkasii san beekamtiin fudhatee naa kan deemuu beekta. dhabeeteeru. Waa gammachiisuudhaan. No, jaal kiyya, nuti ni beekna bara understand goona. Yaa. Garuu jechi san akkamiin ilaalama ni jira laayoon kaa. Saahiba kiyya, ani agartee ilmi namaa akka waatti fa'amu hin beeku. Abbu guddaan kiyya Jaala nama sirriitiin si Ati bara amma haa akka mataa qananiisu. keetiitti akkami beektaa jaalle. Abbu Akka nama guddaan kiyya dhuunfaatti immoo qaceelchi sadi fuudha. si faama nama. Dhadhagaa yeroo abbu guddaan kiyya sadi fuudha. Ilmaan meeqa qabani beektaa? Alhamdulillah rabbil aalamiini. Almost like 80 isaa. Amma ilmaan akaakuu akaakuu walii gala yoo lakkaa'an abba guddaan kiyya. Adeerran kiyya akkas. Ayyee. Qoy. Waan faamilii haasawuun illee gaarii miti asirratti. Harargee tana keessa naannoo keenya san namni keessattuu baadiyyaa gandaa adeerran kiyyaa eeruu teenya faa giseen dhaqetechi teenya namni qeessu hin jiru jaartii lama lama sadi sadi malee hin fuudhu. Akkami gammachiisan sadeen sadeen afran san ani shanyii isaaniiti shanyii uummata saniiti gaa'e. Akka itti gammachiisan ati amma lamaan fi sadii sanillee qabachuutti hin jirtu. Ati amma takkittii qabdee harkaa qabdu tana. Jaallan kiyyaa boona irraa naafis haali. Ani asii warxaa ajaa'ibaa kan isaan jira hidhaa Amma siif ajaa'ibaa. siif ibsaan kun amma saahibaami. An confidence sirraa qaba jaallan. Jammarri isaan mari'achuu qabda ture obar. Dhugatti maaltu maal ta'e inni isinii Isaan mari'achuu qabda ture. Gabaabinumatti waan takka beekuu qabdan jaallan. Mee kararri qalama sanii haa jijjiiramuu fi qalamni sun dibamuu qabaadha laal dubbiin bakka tana rakkoon. Choose! Sii gala? Elde. It is what it is. You need to know, guys. Aannan jechuun qabu. Damiina gorsi kaaboo alaa gurri nu guddaa manaa buusa nu dubbaa akka hin taane. Jaalli warra inni gaami nama na jabaati warra laayoon kiyya ni beekami hedduu takka jaaladha. Jaala keenya tuqaa sana jiru ni beekta. Kanaafuu kaa akka gorsa obboleessatti gorsine kaayiboo Jecha gammachiisuu. gartee jecha san nurraa sirreessuu qabdi jaalli. Maqaa keenya maqaa keenya. Jechi sun ba'u jechi sun maqaa nu nyaatee bu'aa. No, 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 no. Waan yaadina. Namni karaa fedhatti haa fa'amu. No, no, nuti understand si goona bar jaal keenya. Gaachuu qaceellotti understand si goona. Wanni hin juufan gabaabseetiin himaa fi obboleeyyan kiyya si gammachiisuu dadhabe jechuun like stylish akka isin amma akka ibsaa kanatti expect goote akka ibsishaan maakiif godhe. Ani akkas niin godhe jee naa mijoonnee siin gammachiisuu dadhabe. Taas wara waan saniin juufadheen. Ni malee si gammachiisuu dadhabee na bira jirtu. Bira hin jiru. Amma ishiin jecha ati amma akka ittitti amma jechuun si gammachiisuu dadhabee san akka biratti faa fudhachuu danda'a beektaa. Laayo sii taate si dubbiin tun bakka tana Ati amma karaa ibsaan deeme san irra deemuudha qabdaadha amma karaa. Laayo sii taate dubbiin tun abbar kana micaa fattaala kana jeeni ganaati yoo sii galee boochees booyuu qabnaa hin jenne. Laayoon kophaa miti bar jaal laayoon kophaa miti miidha qofa jeete jaalli bar. Ay bar dubbii san. Akkasumas jee waan san. I can't do better than anyone. Garuu in my way. It's not in someone way. Jaalli bargaa khatariidha bar jaal akka nama khatariidha si beekna bibi. Ay, karaa kiyyaaniin beekaanis akkaan itti beekuu namuutu akka makiinaatti uffatu qabaamsa. Ammaas ibsishaa ta'uu hin dandeessu ni beektaa bisa. Of course. Kuma taata malee. Hai. Yaa kun dhugaadha. An karaa kana tarkaanfii amma anaaf ibsaan karaa kana akkana deemaa yoo nuun jaa miilumaan gisee deemnu akka takkatti hin deemnu ibsaanis istaayila qaba istaayila itti deemu ani istaayila hin qabu. Dhugaadha. Garuu immoo shamarran akka keenyaa sirriitti Ashaaraan harka ilaalan amma. keenyaatu wayi takka. Bakka kanatti dhugaadha. Ashaaraan Amma harka shamarran keenyaa takka akkasitti uummata ilaalan. addunyaarra jiru. Shamarran akkasitti ilaaltu warra amma ollaa kana Shamarran amma akkasitti ilaaltu. uffata bareedduu amma ibsaan kun biteef ishiinis galgala dhuftee Hai. ishiin sun bara Yeroo kiyya uffata tokko akkanaa gartee- bitattee jettee private gootee sitti himti you know. Of course. Ati garuu jecha ishii sana understand gootee ishiillee magaalaa buustee bituufin kun dirqama sirra jiru. By the way, obboleeyyan wallahi ani Hoggaa maakiin gartee ilillii qabattee magaalaa keessa deemtee footoo fa'aa oolte. Eeg eeg wanni namni hundi hubachuu qabu just funny godha jeetaanis haa isiinis taphattu haa bohaartu niin qallada jeeti. Eegale qalladaatuma waliin taphachuu turre duraanis wal tarrabaa wal tarrabaa maal bakka fataa jenna sii gale waan ofii waxaniidha sii gale ijoollee magaalaati taphaa galaaf taphani beeyi. Arra akkamitti qaarteen naa galuuti ta'e malee. Yaa'u bakka sanitti Ni taphanna dubartiin tun dubartii tan ni beektaa mi imaanadha. No jecha ati jette sanii serious taate jette jaalarraa. Yaa. Gammachiisuu dadhabee san ati serious taate jette. Damiina kiyya jaddee lakkii taa'e malee sabu. Fayyaa. Amma bakka sanitti amma bakka sanitti maqaan nyaatti argatu. Dhiisaa dhiisaa. Ibsisha akkamiin ilaalte waan sanatti? Jaalli gartee ni jira. Mee akkamiin ilaalte amma akkamiin ilaalte abbaa manaa? Dubbii irraa ta'a. Dhiisaa mee isin akka itti walitti araarsitan yaadamu. Amma atuu takka tuqxa walitti araarsuu silaa tun dubbiin teeti Ibsiin tun suma qabdi ibsishaa. tuma qabdi. Biyyumaan dhaladhe guddadhe keessatti suma. Ajee Kadir Martu. Roor. Walitti araarsi bakka si gammachiisu dadhabee san garuu ifa nu godhuu qabda. Ani bara dawwiin kiyya guddaan ibsa. Ibsaan kun obboleessa kiyya jee waan beeka mari'adhee waan beekattiin. Akkas amma bakka san gammachiisu danda'uu qaba. Bakka. Aboo jaala dubbisamee jaala dubbisa jaalfatiilo. Of course, habibi. Jirta jirta habibi akkami nagaa fayyaa kee. Jira jira wallahi maali jirta tiyoo. Wallahi jirra alhamdulillah. Jiruun akkami. Baay'ee dasna jettaa beekta. Galatoome habibi kiyya naa jiraadhu. Diqqoom wal fahamuu dhabdan malee jechuu yaadni kee sirriidha yaadni kee naa galee jira. Namumaatu habibi kiyya dubbii karan taane fahama malee. Ani bar rakkoon kiyya maal beektaa obboleessa kiyya. Atillee homaa hin balleessine. Leenca nuti ijoolleen baha biiftuu tuni shiraaf odoo hin taane haasawuma sii galee diippilii akka sii galee amma fakkeenyaaf qineedhaan haasawuu sun hin beeku ani amma yoon itti yaadee godhe malee. Amma fakkeenyaaf dhugaadha safuu fi maal eeggachuun dirqama aadaadha. Ani ammas waan safuun jiru kana dura damiinni faanis ibsishaanis na beekan. Nama waan safuu jaalatullee miti. Garuu dubbumaan fahamsiisumaaf sii galee jee malee waan biraa yaadeeti miti. La jaala yaadni kee sirri naa gala jechuun warri koomantii kun beektaa namatti jala dubbii gara biraatti jijjiira malee yaadni kee nuu gala. So yeroo dheeraa si beekaa ati nama kabajaati nama hedduu waan hunda eeggatee deemu. Wallaahi dhugaan istaayilli kee baay'ee na hedduu si fedha. Garuu homaa miti waan xiqqoodhaa numa sirreessanii miira keessan galinaa suutuma sirreessa. Akkanuma bar jaalala keessatti beektaa jarri takka wali aaruulleen dirqama. Akkasumallee jaalaltiin uumii ooltu bara. Jaalaltii dhugaa lola qabdi jaan hunda. Jaalaltii dhugaa wal kukkuuteessaaf wali aaruu yoo hin jiraatin inumaa jaalalti dhugaatu hin jirtu hundee. Of course. Akkas biroo kiyya warra. Wayin jechuu fedha. Ji ji damiina kiyya ji. Qalama isii jecha wanni taate qalamni sana hin beeknimi akka isin barbaadutti. Iyyaa. Kanallee silaa kireetti sii kan qabdi isiin. Of course lamaan bitee qarqara obbulamaan deddeebi'e. Waan yaa waan kana naa jecha goote waan biraallee anaaf jecha ni godhaa jecha jiru ilaalcha keessa galchuu qabdi ati faateetiis bakka kanatti ibsiisha. Of course. Dhiisi dhiisi ibsaa dhiisi dhiisi harkee zanaa jiifirra. Yaa understand bar jaal qaceellotti jecha kee bar nuti si hubannaa bar qaceello ni jiraami. Ayyee. Ammallee haati faatee Ibsishaan irraan dabbaramin lubbuu koo minam jettee ibsishaa onneette sanillee xiqqoo. Aansaniin na kaasee si gammachiisuu dadhabe jeeni waan baata wayi abbaan fedhe haaruu ibsishaa lubbuu akkami maali? Ee wallaahi dhugaadha bara ibsishaa. Ibsishaa lubbuu maali dabbaramte jette abbaan fedhe haaruu. Aartee ምናምን jennaan aarii masaa irraa bareessuuf xiqqoo ምናምን afaan bareedaa ta'uu malee. እዛ አይደለም ጃልበዲሎን ሰን beekaan jiru. No, bakki qalamaatis kireetinni kan namuuf qaba ibsishaa nuti dhuguma dubbanna beektaa jira. Damiinni baata wayi haqa malee hin dubbatu. Arguun kun ni beekaan. Si galee bakka agarsiisee deemee bitee garuu ammoo isattuu wanti sun dhiiraa miree isa masraddaa'uu qaba yoo isiin muudina qaba jettee aartullee ta'u qas biloo masraddaa qabu isa. Amma laayivii reetii isiin. Shamarran boom jetti takkatti maal. Nuufi waan nuufi nuufi ibsa. Amma nuti amma waan nuufi nuufi guddoo ni galfannaati. Ee wallaahi laziim yoo barbaachisaa ta'e jechuudha nama laal. Amma Bakka buun jechuun haasawa sunirra jechuudha. Jarri fi nuti tokko miti barri beektaa. Baatirra wayeetun. Amma naafi damiin kun dubbiin funnaati haadha faatee nuufiti. Irra jirti isiin amma laayivii jirti. Laayivii reetii. Namaa wajjin jirti? Beekaa. Ibsishaa dubbii tana nigdaami waan dhufu tana hunda suma beektaa abbaan. Kabajamoo abbaa manaa kee jaalfaadiloo siyaama jaan hatattamaa naa dhuftu. Maa kofalta jaallan? Damni ta'u jaallu. Akkuma jirti adda jirti. Hatattamaan